deemirra jee Rabbiin. Fedhinnaa ufii jala deemuun fedhii Rabbiitiif rasuulaa dhiisanii nama jallisaa jechuudha. الحديث الثاني والأربعون حديث أفرتمي لمفادة. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، جي الله سبحانه وتعالى يا إلما آدم، إنك أتي ما دعوتني يرونك كدت كيست، يرونك كدت كيست، ورجوتني يرون الرك جيلت كيست، غفرت لك سيف أرارما. أتمان نكدت أتمان نرك جيلت سجلان ددويا. ربين كينيا أرحم الراحمين، إر رحمة قدا ور رحمة قدوت. Eenyu ka yeroo harka jala qabatan harka namaa kaayu ka nama jibbuu fi ka ulaa nama cufutu heddummatami yoo ilmoo namaa taate na kadhadhaa jedha, na kadhadhaa kootta narraa guuradhaa ka ji'u Rabbi malee ni jira. Maa dacawtanii yeroo na kadhatte keeysatti, warajawtanii yeroo narra kajeelte keeysatti, غفرت لك سيفين أرارما. Eeguma ati dhiifama gaafatte siifin araarama. Dhiifamni kee ajjeefamu, dhiifamni kee hidhaa umriiti waan namaan hin jiru, Rabbiin siif dhiisa jechuudha. غفرت لك. Ee, mootummaan duniyaa oguu waa balleeysan yookaan si ajjeefti, yookaan hidhaa umrii siiti, yookaan adabbii hisaaba hin qabne mallaqa sirraa fuuti. Araarama sirraa qeebaluu diddi jechuudha bar, dhiifama siin gootu, qixaaxa fi ofii malee. غفرت لك. Rabbiin siifin araarama jee. Calaa maa kaana minka, waan sirraa argame irrattin siif araarama. Yookaan maca maa kaana minka, calaa maa kaana minka, maca maa kaana minka, waan sirraa argame waliinin sii dhiisa. Macasiyaa sirraa argamte wajjin siif araarama. غفرت لك siif araarama calaa maa kaana minka, waan sirraa argame san irratti yookaan waan sirraa argame wajjin. Macnaa muraadaa dilii sirraa argamte san sirraa haquu wajji dhiifama sii godha jechuudha. Isii saniif si jalan deemu jechuudha. Dilii saniif. Wala ubaalii, aniin kun hin badadu yookaan dantaan godhu haajaan qabu wahittuu laalu jechuudha. Wala ubaalii, hin badadu. Siif araaramuun narratti laafa. Siif araaramuu haajaan qabu, dantaa ittiin godhu siifin araarama. Wala ubaalii, waa takka hin badadu ani. Yabna Aadama, yaa ilma nama, eenyu funquu ta'u jechuudha bar. Wala ubaalii. Yabna Aadama, yaa ilma Aadam. Law balagati, osoo geesse, dhunuubuka, diloowwan ta'e osoo geesse. Canaana samaa'i, duumessa samiidha. Canaana samaa'i, duumessa samiidha osoo geesse. Duumessa samiidha. Yookaan waan yoo ol laalte sii mul'atu kana, maa canna laka hiina tanzuru ilayha. Yookaan canaana samaa'i, acla samaa'i jechatti illee fassaran, gararree samiidha. لكن الظاهر أن المراد به عنان السماء. ولا شك أن الصحابة يسمى العنان. Duumessi gartee anaana jedhamee yaamamuun shakkiin qabu. Kanaafuu duumessa samiidhaa osoo geeyse diliin tee heddummaatte. Summa eeganaa istaghfartanii, araarama narra barbaadde. Ghafartu laka, siifin araaramaa jee, bal'ina rahmata Rabbii mee laala. Siifin araarama. Yabna Aadama, yaa ilma Aadam, innaka ati law ataytanii, osoo natti dhufte, biqiraabi al-ardi, waan dachii guututti dhiyaatuun, biqiraabi al-ardi, waan dachii guututti dhiyaatuun, khaxaayaa, gama cubboowwaniiti, gama diloowwaniiti, waan lafa guututti dhiyaatuun osoo natti dhufte, thumma eeganaa laqiitanii, osoo na qunnamte. Osoo duutee na qunnamtee jechuudha. Laa tushrik bii, kanatti hin qindeeysin haala taateen, shay'a, wahii takka. La'ataytuka, anilleen silaa sittin dhufa, biqiraabihaa, waan dachii guututti dhiyaatuun sitti dhufa, maghfiratan, gama araaramaati. Law ataytanii, law ji'tanii bacda almawti jechuu, osoo natti dhufte eega duute jechuu. Biqiraabi al-ardi, waan dachii guututti dhiyaatuun, khaxaayaa, gama diloowwaniiti. Summa, eeganaa, laqiitanii, na qunnamte, laa tushrik bii shay'a, ka waa takka illee natti qindeeysin haala taateen. La'ataytuka, sila anilleen sitti dhufa, biqiraabihaa, waan dachii guututti dhiyaatuun sitti dhufa, maghfiratan, gama araaramaati. Gaafa ati fuulduree kiyya dhufte si'ii shirkii hin dalagin, ani waa takka gartee siif araaramaa je'a bar. ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا. Duuba ummanni firqaa murji'aadha bal'ina rahmata Rabbii kana daliila godhatanii jannata keeysa uf kaanii tataa'an. Nuti jannata ni argannaa murteeffatanii jechuudha. Macasiyaa meeqaatam dalagan. Rahmanni Rabbii bal'aadha akka namaa seete je'atuma macasiyaatti fufan jechuudha. Macasiyaan ammoo hongoodhaan dhufti. Jannata nama hongeessiti. Waajiba Rabbii tokko gartee, waan Rabbi waajiba godhe yoo waajibinnatti hin yaadin, waan Rabbiin haraam godhe haraamitti yoo hin yaadin, halaalitti yoo yaadan, kufrummaa seena namtichi. Afaan qofaan aamantu billaahi, Rabbitti amane, akkanumatti beeke jechuu qofaan muslima hin ta'u. Kanaaf hawwii shayxaani nama keessa kaa'ee inna Allaha ghafuurun rahiim, siif araarama, waan feete dalagi namaan jedhu san jala dhaga'uu hin barbaachisu. Ghafuurun rahiimi ee dhugaadha. Akkasuma shadiidul ciqaabii illee beekuu qabda jettaa jechuun lubbuu teetiin. Jabaataa qixaaxaati yoo isa kallafan. Qixaaxni isaa hamaadha. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. أربعون الناوين أسلتنو برابطة.